Obbolees. Oo. Ija kootu na dhukkube. Maal taate? Si argeeti kaa? Argeeti kaa? Yaa firii intalli tun immoo dhageessu. Duudii tunis naa gamte. Akkana jaarraa dadhabde intaloo mana jalaa didda firii. Abba nama turtee. Lakki nama biraatiin waamaa ture. Ani immoo nama turteen see. Intaloo eessa dhaqxee intalli fayyaan qabdu biyya. Si waamne hin jenne abba ammaati. Si waliinis waaqumatu na gube. Maaliin godhe? Mee amma gumgumuu kee dhiisitii hoo bilbila kana eessuma keetti naa bilbili nitorkii natti fakkaate addaan cite. Malee. Hin hojjetu. Irra deebii yaalikaa. Hin hojjetu. Afachuu ateen sadaquuf akkanatti ariifatta. Irra deebii yaaliis hin jedhe nitorkii ta'uu danda'a. Intalan nana gumgummii kana dhiisii. Hin hojjetu. Maal ta'arree laata ijoollee? Maaltu isaan muudate? Galuu? Akkas taanaan bilbila as kenniitii galeeti. Maal ittiin goota bilbila abba? Bilbiluu danda'a as kennis hin jedhe. Maal gochuuf immoo jaba baastee laaluufi? Afachuun hin dadhabduu hin jedhe sirumaa laaluusa fidam. Maaliin dadhabaa? Biddeen nyaachuu as kenni. Amma yoo wabiin bilbilee maaliin godha? Maal dhaabattan galtu ol? Tole. Ayi jaarra. Dulloon mi dhufte jechuudha. Yee kennu ko? Oko Rico. Waan ta'e si gaafu? Tolee maalidha? Hiriyaa kee baay'ee jaallattu saniif amma miira akkamii qabdaa fi? Maaliif na gaafattee Rico? Lakki yaaduma akkanumatti. Jechuun yoo dubbachuun barbaanne dhiisi. Rakkoon qabu sin deebisa. Nama du'e tokko galchuu dandeessaa? Lakki hin danda'u. Ani waa'ee nama du'e yooman si gaafadha. Isheenis jaalala isheef qabus erga na keessatti du'e tureera. Kanaafuu nama du'eef immoo miirri jiraatu hin jiru. Otoo deebitee dhiifama si gaafatte dhiifaman gootuufi? Hin godhuuf. Maaliif baay'ee jaallattaan turte miti moo duriyyuu hin jaallattuun? Lakki baay'een jaaladhaan hin ture. Kanaafuu maaliif dhiifaman gootuuf firee? Namni du'e akkamiin ka'ee dhiifama na gaafataan dhiifama godhaaf ree? Kennu isheen bar lubbuun jirti. Anaaf immoo duuteetti. Garuu an kanan jedhu ati natti haasoftii hin beektu. Hiriyyaan qabdu? Hiriyaa maali? Jaalallee dhakaa? Lakki hin qabu. Tole namni jaalattu illee moo? Maarree? Homaa? Ani kanan jedhu otoo isheen yeroo sana jaalala kee fudhattee maal jettee jaalala kee ibsitaaf ture? Kun immoo maaliif barbaachise? Homaa jechuun jechoota jaalalaatti fayyadamtu sana baruu barbaade. Anis hin jaaladha. Jaalalli koo kan yeroo muraasaaf darbu miti. Jaalala dhugaaf gadi fagoodha. Namoota 10,000 keessaa onneen koo agartuun koo siifii si qofa arga. Ati lubbuu koof abdiidha. Waadaaf tasgabbii isheeti. Yoo guyyoonni na dhiphisan ati qilleensa tasgabbeessituu kooti. Yoo jireenya na dadhabsiisan ati bakka boqonnaa kooti. Ati akka bishaan qabbanaa gammoojjii keessatti argamuuti. Ati abiddaa halkan qorra keessa nama ho'isuuti. Ati kolfa ganamaa yeroo rafti bari'uuti. Ati sirba onnee koo faaruuf boqonnaa isheeti. Ati onnee koof biyya dhalootaa mana jireenyaaf iddoo qosuma isheeti. Kanaaf hedduun si jaaladha. Jireen itti man ture. Eenyuun jettee? Eenyuun hin jedhare hin jenneem garuu
Akkasiin jedhaa siin jedhe malee. Ani immoo amma waan jetteen se'eem. Amma eessa jirti? Hin jirtu. Namni jechi kun maluuf ishee qofadha? Lakki isheef hin maluyyuu. Eenyuuf malare? Nama akka kee kanaaf malaam. Simaya dabule, yani ke na gabe, muchayo magala. Awaaj gama chese, olara dage, barbare jidamna, barbachi subai. Arkitana vida, dardan kidisha, ibe biran kabu, ibe jijisa, jalala. Afachu, firu maltaate guyyaa lama guutuu baddee maaf naan bilbiltu? Yooyyaa. Firuu koo maali guyyaa lama guutuun badde? Yaaduma. Maal taatare sagaleen kee sirrii miti? Lakki yaaduma amantaan. Waanan si erga dhaggeeffatte miti? Eeyyeen dhaggeeffadheem. Maarreen amanne? Amane garuu maal godha? Erga waan hunduu darbe. Hin dabarre firuu ammas yaaluu hin dandeessa. Hin danda'u. Kennaa waan baay'een godhee gaddisiiseera. Inni baay'ee si jaalata firuu koo. Kanaaf immoo inni dhiifama si godha. Maaloo ishii tana qofa na gargaari. Lakki ija ittiin isa ilaaluun qabu. Maaloo firuu koo cubbuu natti hin baay'isin. Kanumallee godhitoo cubbuu koo narraa hir'isi. Amma kennaan osoo ifa manaaf godhe keessaa ta'uu hin danda'u. Maaliif firuu? Amma sababa keetiin nama biraa wajjin jaalallee gareera. Sammuu baay'een jaaladha. Firii akkasin maan gootu malee. Ta'eera waan hunduu. Amma garuu waan tokko qofa naaf godhe. Maal godha? Waan siif kennaa walitti fidu kamuun godha. Ifa masaa akkamittiin argachuu danda'a? Isa qofa na gargaara. Ani baay'ee fagoon jira. Dhufuu hin danda'u. Garuu ati erga mooraa keessan jiraate akka goote godhi dhiyeetti dhiifama gaafadhu. Nama sodaachisa garuu. Hin sodaatin kennaan baay'ee nama gara laafessaadha. Osoo afaan kee tiraan dhumatin dhiifama siif godha. Sanummoo baay'ee si jaalata. Amma waa'ee jaalalaa natti naaseen situ waan hunda kana keessa na galcha. Maaloo firuu koo dhiifama naaf godhe. Waanuma kamiifuu hiree keenyatti tokko miti ta'a. Kanaaf adda baane. Lakkireen keessan tokkodha. Carraa ishii dhumaa kana qofa yaali. Ani ammatti dhiifama isaa malee jaalala isaan barbaadu. Firii maaliif? Ani nama baay'ee jaalladhu nama baay'ee na jaallatuun qaba. Kanaaf hin ta'u. Firuu akkasiin jedhin malee. Nagaa ta'e kana booda narratti hin bilbileen iyyuu. Afachu firuu akkasii miti. Hello. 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 Injibne yaashage bultitooya. Maal godhu? Amma kennaan dhiifama naaf hin godhu. Kana booda humnaan ittiin ija kee dura dhaabbadhu qabu. Nagaatti kennaa. Wanti nansi godhe ansammuu koo keessa taana badhu yeroo mara ifa mana godhi wanti nansi godhe ansammuu koo keessa taana badhu yeroo mara. Ifamana godi badi thona marra wanti nansi gode ansamu ko kessa thana padu yero mara ifamana godi awanti nansi gode